Welcome baga dhufte video kana amma si qofaatu ilaalutti jira jechuudha saa ammaa kana. Kuni barumsa afaan Ingiliffaa karaa salphaan akkamitti baranna jedhudha. Videoon kun immoo video barumsaa kan afaan Ingiliffaa barsiisudha. Osoo barumsatti seenna dura gaafii tokkon si gaafadha. Afaan Ingiliffaa kun cimaadha moo laafa jettee yaadda? Laafaadha jettee deebisaa isaa argattee jirta. Akkamitti naan jedhi? Mee jechoota kana lameen haa fudhannu. Jechi tokko maal jedha? Tell jedha. Okay? Jechi inni biraa maal jedha? Talk jedha. Okay? Akkana jechuudha. Mee sadaffaa itti daanu jecha biraa show jedhu itti daanu barbii biraa jechuudha. Jecha show jettu haa itti daanu. Okay? Show jedhu kana barraa. So before we go further, okay? Akkamitti akka dubbifamu jechuuni maal jenne kuni dura tell jenne dubbisna jenne. Isatti aanu talk jenne dubbifna jenne talk akkanatti. Afaan Oromootti jechuu barreessataa jirra hiika osoo hin taane akkaataa inni itti jedhamu barreeffatu jira jechuu pronunciation isaa. Kun immoo show jedhama jechuudha. Okay? Kuni afaan Oromootti isin barreessootti akkasuma barreessite. Fakkeenyaaf akkam goota show. San mul'isa jechuudha. Fakkeenyaaf jechoota akkanatti hiikaa barattaa jechuudha dura. Erga jechoota kana hiikaa baratte maal gootaas deebiste waan gootutu jira jechuudha. Akkuma viidiyoo kanarratti fakkeenyotuma viidiyoo kanarra hundaa'uudhaan jechoota yookiin jecha takka yeroo baratte hunda wantoota ana nama asii gadi godhu deemu kana godhi. Afaan daftee barta gaafiin qabu jechuudha. Viidiyoo kana hanga xumuraa na faana ture. Maaliifin akkas jedha si qofaatu laalu jira waan ta'eef ammaan tana. Okay? Hanga xumuraa yookaan turtu taate waan takka barattu malee asii akka hin galle shakkita kan qabu. Kana naa mirkaneessuudhaaf erga viidiyoon kun xumurame maal goota xumurra deemtee koomentii jalatti dhugumaan naa galee jira ka jedhu naa barreessi. Yoo siin galle naan galle jedhi naa barreessi. Okay? San booda haala itti naqunnamtu si mijeessee akkamitti akka sii galuu qabu karaa biraatiin si ibsaa jechuudha. Okay, haa eegallume. Kana booda wanni nuti beekuu qabnu maali? Pronounoota jennee yookiin bamaqoota beekuu qabna jechuudha. Akkam goona bamaqoonni keenya maal faadha? I ni jira. Okay. Dabra maal qabna? We ni qabna. Okay. They ni qabna. Okay. We booda we, they, he, she, akkasuma it fayyadamu jira. Meeqame walitti? I takka lam sadi ja tokkon nuuf maaltu nuufe you fayyadamu nuufe jechuudha. Okay. Kanneen amma argitan kun maal jedhamuun beekamani? Pronouns jedhamuun beekaman. Haasawaa nuti guyyaa guyyaan goonu kana of keessaa qabaata jechuudha. Guutumaan guutuutti jechuu dandeenya. Maaltu jira amma akkam goona? Waan biraa takka kanaan wal qabsiisnee kabaruu qabnutu jira. Okay? Jarri kun subjectii ta'anii dhufan. Okay? Ingiliffaa keessa yookiin afaan hunda keessaa waan subjectii fi objectii jedhamutu jira. Kan adda baafachuu qabna. Subject. Object fayyadamu jira jechuudha. Subjectis yookiin immoo objectis yoo danuu ta'e jechuudha. Akkasii barreessina. Subjectii yeroo jennu maal jechuudha? Ka duraa mataa himaa jechuudha. Okay? Objectii yeroo jennu immoo gama booddeetti ka dhufu jechuudha. Kan gochi irratti raawwatu. Subjectiin kan gochi san raawwatu. Mataa himaatu gocha raawwata. Kan gama boodaa dhufu gochaatu irra raawwata. Okay? So erga akkana ta'e jarri gubbaa kana agarru diimaan kun hundi I, we, they, he, she, it, you ka jennuun kuni yeroo hunda mataa himaa ta'anii dhufan. Kana jechuun gama duraatiin dhufan hima fedhe irrattuu gama duraatiin dhufan. Okay? Gama boodaatiin yeroon isaan dhufan jijjiiramaniiti gara objectii jijjiiramanii dhufan. Okay? Kana jechuun ayin maalitti jijjiirama jechuudha. Gama boodaatiin dhufuudhaaf yoo ka barbaadu ta'e ayin maal ta'a?
me ta'a jechuudha. Me. We know gama duraatiin dhufenne fakkeenyaaf we are happy yeroo jennu nuti gammadoodha yoo jennu we gama duraatiin dhufe. So gama boodaatiin akka objectitti akka gochi irratti raawwatetti dhufuudhaaf maal ta'ee dhufuu qaba? Garam jijjiiramuu qaba? We maal jijjiirama? As jijjiiramuu qaba jechuudha. As. Okay. Qatti aanu then yeroo hunda gama duraatiin dhufa hima keessatti subjectii ta'ee dhufa jechuudha. Isa kana ta'ee dhufa gama duraatiin dhufa zee jechuun gisee hundaa gama duraatiin dhufa yeroo hunda gama kamiin dhufa? Mataa himaa ta'ee dhufa. Gama boodatti dhufuudhaaf akkam ta'ee dhufuu qaba? Dirqama maali jijjiiramuu qaba? Them jijjiiramuu qaba. Them. Kana hunda fakkeenya wajji yeroo laalle ifa ta'a jechuudha. Okay, qatti aanu hiika jedhus gama duraatiin dhufa. He is good, he is bad jechaa adeemna jechuudha. Gama duraatiin dhufa. Gama boodaa dhufuudhaaf hiinoo maal ta'uu qaba? Him ta'uu qaba jechuudha. Him. Okay. Kan itti aanu shiidha. Shiin kuni subjectii ta'ee dhufa yeroo hunda mataa himaa ta'ee dhufa. Gama duraatiin dhufa malee gama boodaatiin tasa shii yaamee himni xumuramu hin jiru. Okay, gama xumuraatti dhufuuf yookiin gochi kan irratti raawwate ta'ee dhufuudhaaf maal ta'uu qaba? Her ta'uu qaba jechuudha. Her. Okay, hairii miti jechuudha. Her jennaan. Okay. Akkasuma itiinoo akkam ta'ee dhufa? Okay, itiin illeen ituma ta'ee dhufa jechuudha. Itiin hin jijjiiramu. Okay. You know gama yuudhaa kana yeroo dhufnu jechi pronouniin you jedhamtu. Gama duraatiinis dhufte boodaanis dhufte yuun yuudha. Always you remain you. Okay. Yuun yeroo hunda you ta'eetumaaf jechuudha. Okay. You remain you. Okay. You ta'a jenne wanta akka hin jijjiiramu kun. Amma kana beeknee jechuudha. Steepii kanarratti yookiin tarkaanfii ammarra jirru kanarratti kana beeknee jirra. Wanni itti aanu maali? Steepiin itti aantu waan ammaa asii gadi godhu deemu. Fakkeenya isaa kan nudha jechuudha. Fakkeenya kana immoo jechoota kanatti haa fayyadamu. Sadeen duraa kanarratti. Isa tell jettu kanatti haa fayyadamu. Okay? As jala gadi buunee haa fayyadamnu. Kan fudhanne inni isa teelii kana haa fudhannu. No, tookii osoo hin taane itti deebina tookiidha. Teelii haa fudhannu. Isa kana fudhatu deemnu keessaa kana guddifnee mee kalaraallee diimaa goone kanatti haa eegalluuni. Fakkeenyaaf waan fuulduraa takkan dubbachuu barbaada. I will tell you. Okay. I will tell you jedha. Maal jechuudha? Hiikni isaa siifin himaadha. Siifin saniifu subjectii ta'ee dhufee jechuudha ayin. Amma objectii goonee haa finnu ayi kana. Osoo gara biraa fagoo hin deemne jechuudha. Okay. As deebisnee tell me haa goonu. Maal ta'e dhufe? Ayin garam jijjiiramtam ismaa jennuun kana objectii taatee dhufte. Saniifu tell I hin jennu tell me jechuun hiikaan miitii fi I takkuma taate. So anuma jechuudha jarri lachuu. Saniif gama boodaatitti dhufuudhaaf akkana taatu qabdi jechuudha. Tell me naa himi jechuudha amma kun. Okay. Naaf himi. Naaf himi jedha jechuudha. We ka jettu kana akka subjectitti ilaalle amma. Fakkeenyaaf akka isa we jettu kana akka subjectitti haa ilaallu amma. Akkam goone we irraa kan ka'u jechuudha. Subjecti jechuun akkasii mara saniifuu hima tokko jechuma tell kana fayyadamne haa ijaaru. Pronounuma we jedhamtu fayyadamne. Okay. Hima tokko kan akka subjectitti we'n dhufuu isaa agarsiisu haa ijaaru. Akkam goona we'n akka subjectitti dhufenne yeroo ta'u. So kanaaf we jennee eegalle jechuudha hima sana. Waan biraa takka jennee eegalle. We booda maal goona? Will tell you. Hiikni isaa maali? Okay.
siif himna. Waan fuuldura agarsiisa. So we will tell you siif himna jechuudha. Okay. Asirratti we kana objectii goonee haa fennamu. Akkamitti objectii ta'ee dhufa wiin. Akkuma isa ai goone kana haa goonamu. Tell us. Garte? Tellin garte? So tell us yeroo jettu hiikni isaa maali dura hiikaa ilaallu. Tell us yeroo jennu nuuf himi jechuudha. Tell us jechuun nuuf himi jechuudha. So akka maalitti dhufe amma wiini objectii ta'e yeroo dhufu wiin objectii ta'e dhufe yeroo jennu akkana jechuudha. Wiin gara asitti jijjiirame. Kana jechuun wiin gama boodaatii yeroo dhufu. Hiikaan wii jechuutii fi as jechuudha. Tokkuma nuti jechuudha. Okay? Kun akka objectii dhufe kun akka subjectiitti. Kun xumura himarra dhufe kun jalqaba himarra dhufe jechuudha waan biraatu kan jiru. Wiin gocha raawwate subjectii jechuun asiin immoo gocha turre raawwate. Kana jechuun gocha himuudha jechuudha. Tell us. Okay? Nuuf himi. Gochi itti himamuudha sun asirra raawwatu deema jechuudha. Okay. Amma kan fudhannee haa ilaallu. They fudhannee haa ilaallu. Fakkeenyuma kanaan jechuudha. They will tell you. Isaan siif himan. Waan fuulduraati jechuudha. Okay. Isa kana deebisnee they kajettu subjectii kana akka raawwata gocha sanii yookaan immoo hima saniitti ilaalaa jirra. They subjectiidha jechuudha. Objectiitti deebisnee yeroo keenyu they maali jijjiiramti jenne reefu them jijjiiramti. Mee akkamitti isa san barreessina yookiin akkamitti hima akkasiisan kaayanne mee akkuma kaanitti haa deemne. Tell us jedhee amma kun tell them jennaan jechuu amma kana. Tell goote tell goote them godhu jechuudha. Them. Tell them. Okay? Tell them. Maal jechuudha? Himiif. Okay. Isaaniif himiif. Isaaniif himiif. Kun amma hiikni isaa maal jenne reefu? Siif himna jedhami. So diimaan haa kaa'annu isa kanas. Siif himna. They will tell you. Isaan siif himan. Tell them. Isaan isaaniif himiif. Okay. Tell them jechuun.